Oduu teenyaa jalqabaatiin waldhibdeen Geedoo keessatti dhalate hariiroo mootummaa Itoophiyaatii fi Soomaaliyaa balaa keessa buusuu malaa jedhame. Gama biraatiin waraanni Masrii bakka waraanni Itoophiyaa jirutti bobbaafamuufis yaaliin godhamu Soomaaliyaa fi Itoophiyaa caalaatti wal dhabsiisuu akka danda'u himame. Sochii waraanni Masrii gama daangaa Itoophiyaatti deemuudhaaf godhaa jiruu fi waldhibdee Soomaaliyaa fi Itoophiyaa hammaachaa jiru bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin wallisaa Caalaa Bultumee irratti yaaliin ajjeechaa cimaan raawwatame. Wallisaa kana jeneraalli biyyaa tokko rasaasaan rukutuun erga himamee booda dhimmichi ijoo dubbii ta'eera. Yaalii ajjeechaa halkan edaa Caalaa Bultumee irratti godhamee fi eenyuutu yaalii sana godhe kan jedhu bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin Pirezidaanti Doonaald Tiraampii fi Pirezidaanti Putiin jimmata dhufu Alaskaatti wal arguuf beellamatan. Tibbana Ameerikaaf Raashiyaa jidduutti waraanni niwukularaa dhalachuu mala jedhamee osoo sodaatamaa jiruuti Tiraampii fi Putiin wal arguuf kan beellamatan. Hooggantoota addunyaa sodaachisan lamaan wal arguuf jiran irrattis gabaasa bal'aa qabna. Oduu teenyaa xumuraatiin aanaa Illuutti lolaan hammaate dargaggeessa gannaa 25 ajjeese. Gabaasa guutuu isin biraan geenyaa. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Aanolee Global Media? Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa har'aa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin waldhibdeen Geedoo keessatti dhalate hariiroo mootummaa Itoophiyaatii fi Soomaaliyaa balaa keessa buusuu malaa jedhame. Gama biraatiin waraanni Masrii bakka waraanni Itoophiyaa jirutti bobbaafamuufis yaaliin godhamu Soomaaliyaa fi Itoophiyaa caalaatti wal dhabsiisuu akka danda'u himame. Seensa bara 2024 wal dhabanii dhuma bara 2024 araaramanii kan turan Soomaaliyaa fi Itoophiyaan ammallee wal dhibdeen isaanii bifa haarawaan ka'uu akka danda'u himameera. Itoophiyaa fi Soomaaliyaan yoo xiqqaate ji'oota 11 caalaa dhimma ulaa galaanaatiif beekamtii Soomaaliilaand irratti wal dhabuu waan namuu yaadatudha. Ta'us garuu biyyoonni lamaan Muddee 11 Ankaaraatti wal arganii Muddee 12 araaramuu labsanii turuunis ni yaadatama. Faallaa kanaa garuu tasgabbiin biyyoota lamaan jidduutti ji'a 8 dura dhufeera erga jedhamee booda amma immoo dhibdeen biraa Soomaaliyaa fi Itoophiyaa jidduutti dhalachaa jira jedhame. Kunis ammoo waldhibdeen Geedootti tibbana uumameera. Waldhibdeen Geedoo kun biyyoota lamaan kanaaf jijjiirama siyaasaa murteessaa ta'uutu mirkanaa'e. Tibbana gabaasaaleen Baladhaawootti qondaaltonni waraanaa Itoophiyaa humnoonni Soomaaliyaa Baladhaawoo akka gadhiisan akeekkachiisaniiru jedhu bal'inaan faceera. Bulchaan Baladhaawoo illee dhimma kana mirkaneessanii waraanni Itoophiyaa waraana Soomaaliyaa asii ari'aa jira jedhan. Akka gabaasa baheetti waraanni Itoophiyaa humnoota naannoo Jubaalaand waliin walitti dhiyeenyaan hojjechaa kan jiran yoo ta'u, kun waldhibdee Moqaadishoo fi Finfinnee jidduutti ammallee oowwisuu danda'a jedhu. Gabaasa bal'aa dhimma kana irratti kan hojjete Gaarawee Online. Itoophiyaan mootummaan federaala Soomaaliyaa waraana isii Geedoo keessaa akka baaftu irra deddeebi'iin gaafachaa turte jedha. Gaarawee Online gabaasa halkan edaa hojjeteen. Dhimma kanaaf immoo Finfinneen jeneraala waraanaa isii gara Geedootti erguun ishees ibsameera. Jeneraalli Itoophiyaa maqaan isaa hin eramne kun erga Geedootti imalee booda Abdirashiid Jaanaan yookaan ammoo Geedoo keessa kan jiranii fi basaasaa mootummaa federaalaa kan ta'e walitti bu'iinsa yeroo dhiyootti uumame kaaseera jechuun jeneraalli Itoophiyaa kun himachuun naannoo Geedoo jeneraalli kun akka gadhiisu akeekkachiisa cimaa itti laateera jedhu. Jeneraalli Itoophiyaa qondaaltota Jubaalaandii fi jaarsolee gosaatiin akka wal argan kan ibsu Gaarawee Online, Jaanaanii fi yookaan ammoo qondaalli waraanaa Soomaaliyaatii fi loltoonni isaa Baladhaawoo keessaa bahuu akka qaban jaarsooleetti jeneraalli waraanaa Itoophiyaa kun himeeraas jedha. Manguddoonni Soomaalee walitti qabaman waraanni Soomaaliyaa asii bahuun maaliif barbaachise jechuun jeneraala Itoophiyaa gaafii gaafataniiru. Jeneraalli Itoophiyaa gama isaatiin mootummaan isaa dhimma nageenyaa irratti humnoota naannichaa hunda waliin tumsaan mootummaan akka hojjechaa ture itti himuun amma haalli magaalaa Geedoo, Baladhaa'oo fi Dolow keessatti mudate hojjettoota nageenyaa mootummaa naannoo Jubaalaandii fi bulchiinsa Itoophiyaatti yaaddoo uumeera. Kanaaf immoo waraanni Soomaaliyaa dirqama naannoo kanaa bahuu qaba jechuun waraanni Itoophiyaa akka akeekkachiise gabaasni Gaarawee kun ni mirkaneessa. Loltoonni Jaanaaniin durfamu kutaalee Geedoo qabatanii buufata UK Geedootti argamu fayyadamuudhaan loltoota naannoo Jubaalaand irratti waraana banuun aangawoota Itoophiyaa daran aarseeraa jedha Gaarawee Online. Kun kanaan osoo jiruu humni waraanaa Masrii naannoo sanatti bobbaafamuu akka danda'us gabaafame. Kun immoo caalaatti Itoophiyaa aarseera. Humni waraanaa Masrii naannoo sana qubachuun immoo mootummaa Itoophiyaatiif balaa akka ta'e duraanuu shakkamaa ture. Akkuma beekamu waldhibdee Somaaliyaa fi Itoophiyaa jidduutti dhalate hordofee bara 2024 Gamtaan Afrikaa ergama gamtaa ta'uu Masrii mirkaneessee ture. Kanaanis Masriin amma miseensa ATMIS taateetti. Kana hordofees Masriin waraana guddaa Somaaliyaatti bobbaaftee daangaa Itoophiyaa irratti siquu barbaaddi. Jaanaan yookaan basaasaa mootummaa Somaaliyaa kan ta'e Balad Haawoo keessa jiraachuu, kaampii UK fayyadamee waraana Jubaalaand irratti haleellaa banuu, dabrees waraanni Masrii naannawa kanatti bobbaafamuuf jira hasaasiin jedhamu baay'ennaan mootummaan Itoophiyaa aaree waraanni Soomaaliyaa Baladaawoo gadhiisuu qabaa jechuun gaafateera. Aariin mootummaa Itoophiyaa kun Soomaaliyaas aarsee Soomaaliyaa fi Itoophiyaan dhimma kanarratti wal qabanii jiru jechuun Gaarawee Online xiinxala bal'aa maxxansee mirkaneessera. Akka xiinxaltoonni miidiyaa kanatti himanitti loltoonni Itoophiyaa fi humnoonni naannoo Jubaalaand waraana mootummaa federaala Soomaaliyaa Baladaawoo irraa yoo ari'an hariiroon Itoophiyaa fi Soomaaliyaa duraanuu dadhabaa ture gara diigamuutti deemaa jechuun sodaataniiru. Oduu biraatiin wallisaa Caalaa Bultumee irratti yaaliin ajjeechaa cimaan raawwatame. Wallisaa kanarra miidhaa olaanaan gahuus dandamatee yaala argachaa jira jedhame. Caalaa Bultumee jeneraalli biyyaa tokko rasaasaan rukutuun erga himamee dhimmichi ijoo dubbiis ta'eeti jira. Haaluma kanaan aartii Oromoo keessatti maqaa guddaa kan qabu wallisaa Caalaa Bultumee halkan edaa naannawuma mana isaatti yaaliin ajjeechaa irratti gaggeeffamuutu mirkanaa'e. Sirboota qabsoo dhibbootaan lakkaa'aman uummata biraan ga'uu irraa haga qawwee baatee saba isaatiif qabsaa'utti qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti maqaan isaa adda dureedhaan kan ka'u Caalaa Bultumee dhufaatii ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad hordofee namoota mootummaa faana hojjetaa turan keessaati. Caalaa Bultumee mootummaa Biltsiginnaa faana hojjetus akka namoota garii uummata Oromoo irratti roorroo argee nama hin callifne, akkasumas ammoo dhugaa uummataa awwaaluudhaaf jecha mootummaa faarsuu hojii nama hin godhanne jedhamuun jajama. Caalaa Bultumee dhufaatii Abiy Ahmad booda sirni Abiy Ahmad sirna Oromooti jedhee waan amanuuf waan sirba qabsoo Oromoorraayis of qusatee ture. Ta'us ammoo yeroo garii sirboota muraasa mootummaadhaaf keessumaa raayyaa ittisa biyyaatiif kan sirbe yoo ta'u, waggaa 2 dura ammoo sirba miidhama uummataa agarsiisu tokkos gadhiisanii turan. Kanaas ta'u garuu Caalaa Bultumee waggaa dabre guutummaatti aartii sirbaa dhiiseera jechuun gara amantaatti fuula deeffachuu isaa mirkaneessee ture. Qabsoo uummataa irraa haga jireenya dhuunfaa, istuudiyoo sirbaarraa haga charchiitti godaanuu beeksise. Caalaan waggaa dabre ifatti gama amantaa deebi'uu erga labsee booda dhimma siyaasaa dabalatee waan muuziqaa bal'inaan yoo kaasuu hin dhaga'amu. Namoota siyaasaa tuquurraa eegalee haga nama dhuunfaatti tuquudhaanis bal'inaan hin himatamu. Namni qabsoo Oromootiif aarsaa hammana hin jedhamne kaffale kun eda qaamota quufaniin karaa gubbaatti haleelamee miidhameera. Jechuun yaaliin ajjeechaa cimaan irratti godhameera. Halkan edaa Caalaan rasaasaan akka rukutame bal'inaan kan gabaafame yoo ta'u manuma isaa biratti miidhaa kanaaf saaxilame jedhame. Ta'us garuu sababiin Caalaan itti reebamee miidhaa kana maraaf saaxilamee fi itti fofottoqe ammaaf hin ibsamne. Caalaan haala kanaan yaaliin ajjeechaa yoo irratti gaggeeffamu immoo kun kan jalqabaa miti. Bara 2019 haaluma wal fakkaatuun du'a irraa oolee ture. Warri halkan edaa Caalaa haleele kun eenyu kan jedhu gaaffii namoota hedduuti. AJM haga ammaatti ofiif dhugummaa oduu kanaa mirkaneessuu baatus namoonni hedduun Caalaa Bultumee kan rukute Jeneraal Tasfaayee Ayyaalootii fi gaardoota isaatii jedhu. Akkuma beekamu Jeneraal Tasfaayee Ayyaloo amma dura Faannoon yeroo Salaalee weerartu meeshaa waraanaa gurguddaa dabarsaa fi nama turee fi raayyaan ittisa biyyaatis ummataaf akka hin dirmanne nama dhoorkaa turedha jedhame. Namni kun koomaandi poostii Salaalee hoogganaa akka tures ibsameera. Kanaas ta'u garuu Caalaa Bultumee miidhaa olaanaan irra gahullee ammatti fayyaan isaa haala gaarii irratti argama. Oduu biraatiin, Pirezidaanti Tiraampii fi Putiin Jimmata dhufu Alaaskaatti wal arguuf beellamatan. Dhiyoo waraana niwukularii seenuu danda'an jedhamuun kan sodaataman Ameerikaa fi Raashiyaan ifatti wal arguufi jedhame. Haaluma kanaan pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald J. Tiraampii fi pirezidaantiin Raashiyaa Vilaadimeer Putiin egeree waraana Yuukireen irratti mari'achuudhaaf Jimmata dhufuutti beellama akka qabatan himame. Hagayya 15 akka Putiin waliin wal argan jalqaba kan beeksisan pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp yoo ta'an, ergaa isaan miidiyaa hawaasummaa isaanii irratti dabarsan hordofuun Kireemliinis yaada kana mirkaneessiteetti. Dubbi himaan Kireemliin Alaaskaan Raashiyaatti dhiyoo waan taateef bakki filatame sirriidha jedhan. Dubbi himaan kun itti dabaluudhaan qondaaltonni lameen Alaaskaatti erga wal arganii booda walga'ii lammataatiif Tiraamp Raashiyaatti akka affeeramanii jiranis ibsan. Dhimma kanarratti Yuukireen daftee yaada kennuurraa of qusatteetti. Oduun kun kan dhaga'ame erga Doonaald Tiraamp waraana kana xumuruudhaaf, jechuun waraana Raashiyaatii fi Yuukireen xumuruudhaaf, Yuukireen daangaa madda wal dhibdee ta'ee jiru dhiisuu qabdi jedhanii sa'aatiiwwan muraasa keessatti ture. Waraanni weerara Raashiyaan Gurraandhala 2022 Yuukireen irratti raawwatteen eegalame kun amma waggaa afuraffaaf deema. Waggaa sadii fi walakkaa oliif daangaa irratti wal lolaa jiraachuu argaa jirra. Lammiileen Yuukireenii fi Raashiyaa hedduun dhumaniiru jedhan Doonaald Tiraamp. Jimmata dabre Waayit Haawus keessatti dhimma kanarratti yoo dubbatan, dhimma baay'ee wal xaxaadha. Kaan kenninee kaan fudhachuudhaaf deemna. Iddoo wal jalaa fudhatan waliif deebisuu waan ta'uuf deemuudha. Kun lamaan isaaniitiifuu waan gaariidha jedhan. Jimmata dabre gaazexaan guddichi Wall Street Journal akka gabaasetti pirezidaanti Putinis wayita ergamaa addaa pirezidaanti Tiraamp Istiif Wiitkoof waliin wal argan karooruma kana lafa kaa'aniiru jedhan. Ammoo Yuukireenii fi michoonni isaanii Awurooppaa yaada dhiyaate kanarratti waliigaluu fi dhiisuun isaanii ammatti hin beekamne. Ammatti Putinii fi Zeleniskiin gama waliigaltee nageenyaarra ga'uutiin baay'ee walirraa fagoo jiru. Qondaalli gameessi Waayit Haawus tokko Jimmata dhufu dureewwan biyyaa wal arguun mirkanaa'aa ta'uu dubbachuun pirezidaantiin Yuukireen Zeleniskiinis walga'ii kana keessatti akka hammataman himanna. Mariin marsaa sadiif Turki Istaanbulitti Raashiyaa fi Yuukireen jidduutti gaggeeffamaa ture furmaata tokkollee utuu hin fidin hafuun ni yaadatama. Oduu teenya xumuraatiin. Aanaa Illuutti lolaan dargaggeessa ganna 25 ajjeese. Balaan lolaa aanoota godina Shawaa Lixaatti babal'achuun lubbuu namaatiif beeyladoota galaafachaa jira jedhame. Haaluma kanaan godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa Illuutti lolaan dargaggeessa waggaa 25 ajjeesuu maatii fi jiraataan aanaa Illuu tokko Addis Standarditti himan. Addis Standard gabaasa har'a maxxanseen dargaggoon lubbuun isaa dabre kun maqaan isaa Garasuu Lataa yoo ta'u magaalaa Tajjiitii gara ganda keessaa baqatee wareersuudhaa qodaa manatti hafe fudhachuudhaaf utuu deemuu lolaadhaan liqimfamuu Obbo Taammanaa Laggasaa abbaan daa'ima kanaa abbaan dargaggeessa kanaa himaniiru. Taateen kun Kamisa naannoo sa'aatii sagaliitti mudachuu kan ibsan Obbo Taammanaan, Garasuu waliin kan deemaa turte mucaan durbaa lolaadhaan liqimfamuu isaa argitee erga iyyiteen booda reeffi isaa baafamee Jimmata ganama mana amantaa Ortodoksii Madaaniyaalamii Tajiitti sirni awwaalcha isaa gaggeeffamuu dabaluun dubbata abbaan isaa. Qodaa hafe fuuchuudhaaf gara wareersuu qallinaa deeme. Bishaan immoo urufa keessa guutee ture. Inni hin barre. Bakka gadi fagootti kufee kaleessa reeffa isaa achii baasnee har'a Madaani'aalamii Tajiitti awwaallee jechuun guyyaa kaleessaa Addis Standarditti himanii turan. Obbo Warqinaa Abdii jiraataa aanaa Illuu ganda Muloo Sattaayiiti. Gaafa Hagayya takkaa 2025 Roobni halkan roobee lolaa lola'een baqatanii Tajii mana barumsaa keessa ijoollee isaanii sagalii waliin buufatanii akka jiran dubbatu. Lolaan kun hammaatus namni jalaa bahuudhaaf miliqaa ture jedhan. Kamisa darbe garuu dargaggoo Garasuun balaa lolaa kanaan du'uu isaa mirkaneessan. Garasuun utuma maatii isaatiif asiif achi fiiguu ganda Wareersuu Qallinaa keechatti lagumti Awaash isa nyaate, reeffa isaas magaalaa Tajjii keessa galchanii arra awwaalame jedhan. Namoonni balaa lolaa kanaan qe'eerraa buqqa'anii magaalaa Tajjii jiran rakkoo keessa akka jiran dubbatu. Biyya keessas ta'ee kanneen biyya alaa jiraattan meeshaalee garaagaraa kanneen akka boorsaa, Shiitii, jalbaaba, diriyaa, kopheewwan mimmiidhagoo yeroo cidhaatii fi sagantaalee garagaraatiif oolan, shittoowwanii fi dibataalee garagaraa bitachuu yoo barbaaddan magaalotaa fi suuqawwan garagaraa irra deemuun hafee jira. Manuma keessan taa'aa meeshaa gosa barbaaddanii suuraa isaa nuu ergaa. Nuu immoo mana keessanitti isiniif isinii finna jedha dhaabbanni Hafuutii Online Shopping. Kennaawwan garaagaraa bifa giiftitiin hiriyoota, maatii, haadha warraa yookaan abbaa warraa, akkasuma kaadhimaa keessaniif erguu yoo barbaaddanis homa tokko hin yaadina, lakkoofsa armaan gadii kanaan nu qunnama yookaan karaa Telegiraama keenna Hafuutii Online Shopping jedhuun hello nun jedha. Teessoon keenna magaalaa Adaamaa yoo ta'u, magaalota naannoo Adaamaa jiran dabalatee guutummaa biyyaatti tajaajilli keenna isin dhaqqaba jedha. Hafuutii Online Shopping, filannoo keessan yeroo maraa.